الفضيلة الخامسة صدركان شنفا أنها سلام لكثرة السلامة فيها من العتاق والعذاب. Halkan nagayaati, halkan nageenni keessa namaa dabrafamu jechuu. Sadarkaan shanaffaa أن الله أنزل من فضلها سورة كاملة تتلى إلى يوم القيامة. Sadarkaa isirraa Rabbiin suura guutuu haga guyyaa qiyaamatti qara'amuu buusee jechuu. ومن فضائل ليلة القدر halkan sadarkaa kanarraa من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Halkan sadarkaa leeylaa qadrii kana namni dhaabate ma'asiyaa isaa, cubbuun isaa guutunuu isaa dhiifamtii jedhee dubbate jechuu Rasuulli عليه الصلاة والسلام. وليلة القدر في رمضان. ليلة قدري kun Ramadaana keessa jirti. أنزل فيها وقد أخبر أن إنزاله في شهر رمضان وهي في الأوتار أقرب من الأشفاع. Ramadaanni kun keessi halkan sadarkaati akka osoo tahu عشر الأواخر keessa halkan sadarkaati. Keessafuu guyyoonni witirii halkan sadarkaati. Guyyoonni witirii kun eenyu fa'a yoo jedhan, 21, 23, 25, 27, 29. Lakki, akkasii miti. Leeylatul Qadri jechuun shaf'ii keessatti illee argamaa jedha ulamaani gariin. Lakki, akkasii miti. Gubbaa gallaallee kammaan shaf'ii ta'e kunuu witirii ta'a. Yoo 30 irraa kaafne, 29 shaf'ii tahee 28 witirii ta'uu danda'a. Akkasuma 26 witirii, 24 witirii, 22llee witirii gubbaa gad lakkoofne jechuu. وأرجاها في السبع الأواخر في 27. Witrii keessafuu Ramadaan Laylatul Witr, Laylatul Qadri jechuun عشر الأواخر iin keessa irra kajeelamti. عشر الأواخر iin keessafuu guyyaa witrii irra kajeelamti. Guyyaa witrii keessafuu 27, 21, 23 irra kajeelamti jedhan. ليلة القدر يفتح فيها الباب. Halkan sadarkaan hudhaan keessa banamu. ويقرب فيها الأحباب ويسمع الخطاب ويرد الجواب ويكتب للعاملين فيها عظيم الأجر. ليلة القدر خير من ألف شهر. علماء شعر أكيد أن تولى العمر في سهو وفي لهو وفي خسر، فيا ضيعة من ما أنفقت في الأيام من عمري، وما لي في الذي ضيعت من عمري من عذري، فما أغفلنا عن واجبات الحمد والشكر، أما قد خصنا الله بشهر أيما شهر، بشهر أنزل الرحمن فيه أشرف الذكر، وهل يشبه شهر وفيه ليلة القدر؟ فكم من خبر صح بما فيها من الخير، روينا عن الثقات أنها تطلب في الوتر، فطوبى لامرئ يطلبها في هذه العشر، ففيها تنزل الأملاك بالأنوار والبر، وقد قال سلام هي حتى مطلع الفجر، ألا فادخروها إنها من أنفس الذخر، فكم من معتق فيها من النار ولا يدري. علامات ليلة القدر. Mallattoolee leeylaa qadri irraa أن ليلة القدر ذكر الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى akki dubbate عالم guddaan kuni أن لليلة القدر علامات مقارنة وعلامات لاحقة. ليلة القدر mallattoolee itti qindaa'uu fi mallattoolee itti dhaqqabu qabdii jedhan. Mallattooleen itti qindooftu sun قوة الإضاءة والنور في تلك الليلة. Halkan san ifaan guddatu. طمأنينة القلب. Qalbiin si itittee nagayaan sodaa takkaan malee si buluu. انشراح الصدر من المسلم. Qomti muslimaa bal'attee naasun gaddi adda addaa irraa deemuu. الرياح تكون فيها ساكنة. Salaamu waan Rabbi jedheef bubbeelleen halkan san nagaya taatii jedhan. وأما العلامة اللاحقة. Mallattooleen itti dhaqqabdu فذكر منها أن الشمس تطلع في صبيحتها من غير شعاع، ودليل لذلك حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنها تطلع يومئذ لا شعاع لها، وصححه الألباني. حديث kuni mallattoo Leeylatul Qadri halkan san argamurraa ganama aduun qulqulluu taatee ka duumessa hin qabne, ka caarartaa hin qabne taatee baatii jedhan. ومثل أنها ليلة مطر وريح. Halkan san. Bubbee adda addaa, rooba adda addaa. Wa annaha leylatun xalqaa baljaa, halkan qulqulluudha. Laa haarratun walaa baarida, halkan oo'ituu miti, halkan qabbanooftuullee miti jechu. Kama dakarahu alxaafidu fi lfatxi. Wa kullu haadihi alcalaamaati laa tucxii yaqiinan bihaa walaa yumkinu attaxarida. Mallattooleen amma dubbanne tun yaqiinan tana hin jedhamu. Bira taree halkan yoo tana taate tana, yoo mallattooleen tun hin argamin halkan san ta'uu hin dandeettu jedhan. Dubbiin sun akkasiifiti. Qad yujadu fi bilaadil muslimiin baladun laa yanqaxi'u anhu almaxar, halkan roobni irraa hin cinne biyya islaamaa keessa jiraatu danda'a. Wa aakharu yusallii ahlahu salaata al-istisqaa'i mimmaa yu'aanii min al-mahli, wa takhtalifu al-bilaadi fi al-haraarati wal-buruuda. Biyya gariitti oo'a jira, biyya garii qabbana jira. Biyya garii sa'aatti sanitti rooba dhabanii istisqaa'ayyuu jiraatu mala. Halkan san rooba jira, waan akkanaati jechuun mallattoo taqriibun laa tahdiidun, mallattoon waan akkanaa tahuun oolu. Wa kalaamu ba'd al-ulamaa fi ishtiraat al-ilmi bi laylatil qadri. Mee halkan qadrii kana namni marruu hin beeka jechuun kaana huwa sababa fiima ya'taqidu kathiirun min aammatil muslimiina wa dhaalika ghalatun. Halkan leeylaa qadrii halkan akkanaati, halkan maleeykan mana namarra deemtee ifaa qooddee bira taree yookiin isii samirraa gad deemtu faa arganii waan akkanaati jedhan, suni mallattoo dhugaatii miti, jecha dhugaatillee miti. Haa ta'u akka marattu leeylaa qadrii tahuu beeytuu yookiin qalbiin si shakkituu, yoo haga san waa sirra dhufan maal jetta yoo jenne, Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam gaafatamee, Aa'ishaan Rabbi sirraa haa jaalatuu haati mu'mintoota wayta gaafattu, Rasuulli akkana jedhii jedheen: Allaahumma innaka afuwwun kariimun tuhibbul afwa fa'fu annii. Yaa Rabbi, ati arjaa, tola oolaa, isa cubbuu teenna, ma'siyaa teenna nuu dhiisu, ma'siyaa tiyya naa dhiisi jedhii Rabbiin kadhadhu jedheeni. Nu maraa nama milkaahee nama ittiin hoffalu nu haa godhu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.